yaa afaan oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. Arkaanni hajjiidhaa 5. Tokkoffaa hidhatu, lammaffaa xawaafu, sadaffaa sa'yii godhu, afraffaa haaddatu takkaa ciratu rifeensa 3, shanaffaa arafa dhaabbatu. waajibaata hajji'ii tokkoffaa bakka bitti isaa irraa hidhatturraa hidhatu, lammaffaa boollaminatti dhagaa darbatu, sadaffaa muzdalifa bulu, afraffaa mina bulu, shanaffaa xawaafa dhaammanna'aa godhu. wanni waan dubbanne malee jiru hundi sunna'a. namni arkaana hajji'ii dhiise hanga waan dhiise san fiduu hajjiidharraa hin hiikkatu. ammoo namni waajiba hajji'ii dhiise hajjiin isaa fayyaa taatii haa tayuu ir'uu san guutu'uu jecha waa qaluun isarratti jira. duuba arkaana jechuun waan hajjiin isi'ii malee hin argamne, waajibni waan hajjiin isi'ii malee argamtu haa tayuu ir'uu malee, ir'uu dhiigan guutamtu. ammoo sunnaan waan hajjiin isi'ii malee argamtu kan sababaa saniin hin ir'anne, kan dhiigni naman qabne. hajjiin ir'atuun waa afuriini. hajjiin ir'atuun waa afuriin. tokkoffaa waan hoggaa hajjii dalagu'utti ajajame dhiisu, kan yoo dhiise shari'aan waa yakkamuun gooteef. fakkeessa'aaf wanni haaji itti ajajame waytii hajji'ii keessa hajjuma qofa hidhatee dalagee eegasii umraa godhu. haa tayuu yoo waytii hajji'ii keessa umraa hidhatee dalagee fixee eegasii hajjii makkarraa hidhate takkaa hajji'ii fi umraa wajji hidhate hin dhoowwamu. haa tayuu yakka baasa. wanni yakkamuun re'ee sharxii udhiya'aa guuttatte tan fafa foon ir'isu, fafa foon isi'ii ir'isu hin qabne qalu. yoo dhabe guyyaa 3 odoo hajjii keessa jiruu soomanee guyyaa 7 eega biyya isatti deebi'ee takkaa galee sooman. guyyaa 3 hajjii keessaa dhaqqabatu'uuf jecha jaheysaa baatii hajji'ii dura hajjii hidhata. akka guyyaa jaheysa'aa, torbeysa'aa, saddeeteysa'aa soomanu. yoo 3 kana hajjii keessatti hin soomanin eega biyyatti galee soomana. haa tayuu guyyaa 3 fi guyyaa 7 adda baasa. guyyaa 4 fi yeroo hanga inni karaa deemu takkaan adda baasa. yoo guyyaa 3 karaa deeme guyyaa iidatii fi 3 isa boodatii hanga karaa deemun
adda baasa duuba kana dalagu'uun ir'ummaan hajjii isatti seente kabamti takkaayuu guutamti lammaffaan waan hajji itti ir'ummaa seensisuu waajibaata hajji'ii shanan dhiisu sun miiqaatarraa hidhatuu dhiisu'u takkaa boollatti darbuu dhiisu'u takkaa muzdalifa buluu dhiisu takkaa mina buluu dhiisu takkaa xawaafa dhaammanna'aa xawaafa wadaa'aa dhiisu nama waan shanan dhiise hajjiin isaa ir'attee isii kabuun isarra jira wanni kabuun re'ee takka qalu yoo argate yoo dhabe guyyaa 10 soomanuu isarra jira guyyaa 10 soomanuun isarra jira sadii hajjii keessatti torba eega biyyatti galee akka reefu dubbannetti adda baasee sadaffaa arkaana hajji irraa waa dhiisu yoo rukniin inni dhiise arafa dhaabbatuu taate waa sadii dalagu'uutu irra jira waa sadii dalagu'uutu isarra jira sadeen tokko waa qaluu takkaa soomanuu yoo waa qaluu dadhabe lammaffaa dalagaa umra'aa dalagee hiikatu haa tayuu umraan inni dalagu tun umraa isarratti wajabdu isarraa hin kuffiftu sadaffaa hajjii tana qadaa baasu ta dhaabbatiinsi isa duraa dabre tun hajjii fardi'ii taatuu ta sunna'aa taatuu daddaffi itti qadaa baasun isa qaba amata as deemurraa booda'aansuu hin qabu yoo dirqiin goote malee dhaabbatiinsi sun beeka'aa isa dabruu uzri'iin isa dabruu wanni sadeen sun isarratti wajabdi ammoo yoo wanni inni dhiise arkaana hajji'ii kan dhaabbannaa arafa'aa hin tayin ta'e sun akka xawaafa ifaada'aa dhiisu'uuti takkaa sa'yii takkaa mataa haaddatuu yookaa ciratuu dhiisu'uuti wanni inni dhiise kun ir'uun isa dhiisu'uun argamte waan biraatin hin guutamtu wanni guutamtuun waanuma dhiise san dalaguu inni hajji irraa hin bayu yoo waan san dalage malee hajjiin isaa isatti rarraatetuma teessi odoo hangamuu zamanni dheeratelle'e afraffaa sababaan afreeysaadhaa tan ir'uu hajji itti fiddu waan nama hajjii hidhaterratti dhoowwamu dalagu akka mataa haaddatu'uu takkaa kottee ciratu'uu takkaa waan hodhame uffatu'uu waan kana fakkaatu dalagu'uuti duuba namni waan san dalage hajjiin isaa ir'attee ir'uu san guutun yookaa kabuun isarra jira akka as deemu kanatti tokkoffaa yoo wanni haraamii kan inni dalage rifeensa haaddatuu takkaa kottee ciratuu taate
takkaa waan hodhame uffatuu takkaa waan urgaayu godhatuu takkaa mataa hagooggatuu takkaa dhala'aa wajji taphatuu kan itti ida'amuu hin gayin taate wanni isarratti jiru yookaa wajjabu waan asii gaditti dubbannu kanarraa tokko re'ee fafa hin qabne qaluu takkaa miskiina jaha nyaachisuu namuufuu cinaa sugudaa guyyaa sadii soomanuu sadeen kanarraa tokko filatee dalaguu qaba sun yoo rifeensi sadii ta'e takkaa kotteen sadii taate yoo sadii gattaate rifeensa tokko takkaa kottee takka keessatti habala lama kennu'uutu isarratti wajjaba takkaayuu isa qaba ammoo rifeensa lama keessatti habala afurtu wajaba lammaffaa yoo wanni balleesse dhala'atti ida'amuu taate gaala qalu'uutu isarra jira yoo dhabe gatii isaatin midhaan bitee sadaqata yoo midhaan dhabe midhaan odoo argame habala meeqa taya je'anii laalanii habala hanga inni ta'erraa soomana habala lamarraa guyyaa tokko habala lamarraa guyyaa tokko guyyaa hanga fedhe haa tayu sadaffaa yoo wanni inni balleesse bineensa al'ooluu ta'e al'oolee balleessuu ta'e ni laalla tokkoffaa yoo bineensi inni al'oole sun kan beeylada'arraa waan isa fakkaatu qabu takka waan isa fakkaatu qabaate bakka waan ajjeesee san waan isa fakkaatu qaluun wajaba waan bineensa balleesse san fakkaatu qal'uutu isarratti wajaba tanaaf jecha yoo guchii ajjeese gaala qala yoo gadamsaa fi harrediidoo ajjeese horii qala gugguuftoo ajjeesu re'ee qala lammaffaa yoo bineensi sun waan heerri isaa asaabaa nabirraa nungayin kan wanni inni fakkaatu wallaalame ta'e nama lama kan beekomsa qabu beeylada'arraa maal fakkaata je'aniin duuba waan isaan kana fakkaata je'an beeylada'arraa qala sadaffaa yoo bineensi sun waan beeylada'arraa isa fakkaatu hin qabaatin gatii isaati baasee sadaqata akka warri waan bineensaa beeku amanamaan lama je'utti baasa afraffaa waan dubbanne sanirraa adari'ii fi wanni akka isi'ii ni fooyamti isiin heera kopha'aati qabdi tanaaf jecha yoo adarii takka waan isii fakkaatu ajjeese re'ee yookaa hoolaa qala sun waan asaabotarraa asaabota nabirraa nu gaye akka nabirraa isaan gayetti
bineensi yoo kan waan isa fakkaatu qabaatu ta'e namichi isa balleesse waa sadii keessaa waa takka maraxatee dalaguun isarra jira. Takka waan bineensa inni ajjeese fakkaatu beeylada irraa qaluu, hiyyeeyyii haramarratti sadaqatu nama biraatii miti. Takka waan bineensa san fakkaatu dhaadhessanii gatii isaatiin midhaan bitee hiyyeeyyii haramarra qoodu takka sadaqatu. Takka waan nyaataa kan silaa sadaqatu san kabalaan takka kabalaan laalanii hoggaa hanga inni ta'e beekan kabala lama lamaan guyyaa tokko tokko soomanu, guyyaa hanga gaye haa gayu. Ammoo bineensi yoo kan waan isa fakkaatu hin qabne ta'e wanni isarratti jiru gatii isaa kan warri waa beeku mure sadaqatu. Takkaa maallaqa saniin odoo midhaan bitanii kabala hangam takka bitaa laalanii kabala lama lamarraa guyyaa tokko tokko soomanu. Waan dabarsinirraa wanni nuu beekame wanni namni waajiba hajji'ii dhiise yakkamuun tarreeffamtu dura waa qaluu, dadhabu, gatii isi'ii sadaqatu, dadhabu, soomanuu. Ammoo namni waan sababaa hajji'iitiin haraamaye dalage wanni yakkamuun filatama. Yoo fedhe ni qala, yoo fedhe ni sooman, yoo fedhe ni nyaachisa. Akka adda adda baafnee dubbannetti rabbiitu beeka. Ihsaara dhoowwamuu, namni eega hidhatee eega hajjii hidhatee diinni makka dhaqu irraa isa dhoowwe kan karaa biraa hin qabne hajji irraa hiikkatuu niyyateeti mataa haaddatee re'ee qala. Bakkuma itti dhoowwame sanitti yoo waan qalu argate yoo dhabe gatii re'een sun baaftun midhaan bitee sadaqata. Yoo dhabe midhaan sun odoo argame habala meeqa taya je'anii laalaniiti duuba habala lamarraa guyyaa tokko sooman. Yaa afaan Oromoo wannin si dhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.